Dubroo Maariyaam haadha Waaqayyooti. Haadha Waaqayyooti gaafa jennu Kiristoos Yesuus gadameessa ishee keessaa eegalillee akka hin taane immoo hubachuu qabna. Ni ilaalla kan dhumarratti namichi Foonxiinoos jedhamu Foonxiinoos dhaggeessanii beektu jecha kana. Foonxiinoos eeyyee haala barattu jechuudha. Namichi Foonxiinoos jedhamu Kiristoos Yesuus kan eegale gadameessa Dubroo Maariyaam keessaatii waan jedhuuf kunillee soba akka ta'e ni dubbannaa jechuudha. Foonxiinoos kuni lammii Muhammad fa'aa akka ta'e ni beekama. Sababiin isaa nama qofadha jedhanii waa yaadaniif isaanii Kiristoos Yesuus nama qofadha. Namni jedhu Dubroo Maariyaam nama qofa deesse jechuudha. Inni waaqa miti jechuudha. Kanaaf amma danda'ametti kanaan hubachuun nurraatii eegama jechuudha. Maariyaam Fidelee Hullume Maariyaam Maariyaam Fidelee Hullume Maariyaam Maariyaam Fidel naati. Namoonni hundumtuu kan ittiin baratanii Dubroo Maariyaam qulqulleettiin qubee keenyadha jechuudha. Kanaaf abbaa Giyoorgis Zaggaasa Caabaan nuun jedha Timassil Fidel wati wallid wangeeli jedha. Timassil Fidel wati wallid wangeeli. Qubee fakkaattaa wangeela deessa. Wangeela hundee ijoo. Wangeela keenya yotu da'e. Wangeelli kun eenyudha? Kiristoosidha miti. Wangeela amma pheenxeen qabatee deemu kana Dubroo Maariyaamtu da'e laa. Okay? Haadha Waaqayyooti. Iyesuus gooftaadha. Warri jedhan kun gooftaa kana kan Dubroo Maariyaamidha. Yaa Iyesuus Kiristoos waaqadha garuu jedhan daffaranii malee. Kanaaf har'a abboonni keenya warri qaaliin jaarraa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa keessatti Dubroo Maariyaam haadha Waaqayyoo ta'uu ishee akkamittiin barsiisan kan jedhu ilaalachuudha. Kaleessa kitaaba qulqulluudhaan ilaalleerra. Har'a immoo abbootaan ilaalla. Isaan dura garuu Dubroo Maariyaam haadha Waaqayyoo miti. Namni jedhu tokko dogoggora gurguddoo sadii dogoggora jechuudha. Hubadhaa. Keessumaa buloonni warri Prootestaantii yoo danda'aman ittiin ga'a daraa keessan. Ittiin ga'a. Ergaawwan kana ittiin ga'a. Nam tokko Dubroo Maariyaam haadha Waaqayyoo miti yoo jedhe dogoggora gurguddoo sadii dogoggora. Tokkoffaan kitaaba qulqulluu mormaa jira laa. አንድ ሰው ድንግል ማርያም ወላዲተ አምላክ አይደለችም ባለ ጊዜ ከመጽሐፍ ቅዱስ ጋር ይጣላል ማለት ነው። ሶላ ስክሪፕቸር ገደል ይገባል ማለት ነው። ኪታበ ቁልቁሉ ቆፈ ጀደኒ ኪታበ ኢሳን ባተን ሱኒ ቦላ ሴና ጀቹ ከናፍ ኪታበ ቁልቁሉና ከምቲን ሃደ ዋቀዮ ከሽን ታተኑቲም ወንጌለ ሉቃስ ቶኮ አፍርታሚ ሰዲ ሴቪ ጎዳ ማሉን ጀዳ ኤልሳቤት ዱብሮ ማርያምን ጋፈርግቱ ማልጀቴ የሃደ ዋቀዮ የሃደ ጎፍታኮ ገራኮ ዱፉን አከምት ሲፍ ደንዳማ namni Dubroo Maariyaamiin haadha Waaqayyoo miti jedhe kutaa kana wangeela Luqaasin keessaa foxoksee baasuu qaba jechuudha. Kanaafuu kitaaba qulqulluu wajjin walitti bu'a jechuudha. Ganiinsa kitaaba qulqulluu ganu. Namni kitaaba qulqulluu ganu maal fudhachuu qaba joo? Quraana fudhachuu qaba mitire? Miti? Quraana erga fudhate immoo yaa musliima ta'uu qaba jechuudha. Dubroo Maariyaam haadha Waaqayyoo miti kan jedhu yoo jiraate inni nama quraanatti amanuudha jechuudha. Surprise. Kitaabni qulqulluun isa bukkeetti iddoon qabdu jechuudha. Maaliif yoo jenne Waaqayyo hin dhalatu kan jedhu eenyudha? Gartuu musliimotaati waan ta'aniif kara tokkos kara duraas jarreenii wajjin walii gala jechuudha namni kun. Wangeela Luqaas boqonnaan tokko lakkoofsa 43 gooftaan Waaqayyo Dubroo Maariyaam irraati akka dhalate nutti himaa jechuudha. Inni lammaffaan immoo icciitii nama ta'uu Waaqayyo ganala. ጉበዳ ነገረ ተዋሂዶኒ ምን ያደርጋል ይክዳል ማለት ነው። ድንግል ማርያም ወላዲተ አምላክ አይደለችም ብሎ የሚናገር ሰው ድንግል ማርያም የወለደችው ሩቅ ብእሲ ነው ወይ ደግሞ እግዚአብሔር አምላክ አይደለም እያለ ነው። ኬሱመቲ ገኒን ሰከሲ ራጂዳን ዱበተማ ቱሬ እያለቱ ታተኒ ሉቃስ በቆና ቶኮ ለኮሶ ደሚሽን ጉባት ማሉን ጀረቤቱ Luqaas tokko 35 gubbaratti ergamaa qulqulluu Gabri'eel akkasinuun jedha. Hafuurri Waaqayyoo sirra bulaa kan sirra dhalatu ilma Waaqayyooti jedha. Hafuurri Waaqayyoo sirra bula tokkoffaa. Lammaffaan immoo humni abbaa inni gubbaa si golbooba. Sadaffaan kan sirra dhalatu
jiraataa ilma waaqayyooti. Hubadhaa. Dhiyoota kana irraa dhalatu ijoollee waaqayyoo ilma waaqayyooti. Kanaafuu ilma waaqayyoo isa ishiidhaa sana ganaa jira jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Iyyesuusin waamaa, Iyyesuusin ganaa jira jechuudha. Ilmi waaqayyoo dhalatee durboo Maariyaam irraati. Kunoo Wangeela Luqaas 1:35. Kanaafuu ganiinsa hin jirre keessa galte jechuudha. Namni durboo Maariyaam isheen haadha waaqayyoo miti jedhu. Dabalataan immoo Galaatiyaa boqonnaa 4:4 gubbaarratti yeroon gaafa ga'u waaqayyo abbaan ilma isaa tokkicha durba irraa dhalate nuuf ergee. Eenyurraa dhalate? Durba irraa dhalatu qofa nuuf ergee. Eewaa dhalatee Kiristoos durba irraa. Eewu isheen qulqulleettii dubroo Maariyaam. Eewutu erge? Abbaa. Inni abbaan erge sun eenyudha? Ilma isaa. Ilma waaqayyoo. Ilmi waaqayyoo kun eenyurraa dhalate? Dubroo Maariyaam irraati. Galaatiyaa boqonnaa 4:4. Argitanii? Kanaafiyyuu maal jechuudha ree namni caqasoota kanaa amanu yoo jiraate dubroo Maariyaam haadha waaqayyoo akka isheen taatu fudhachuun dirqama irraati eegamaa jechuudha. Inni biroon immoo sadaffaan dubbii fayyinaa wajjin walitti bu'a. Namni dubroo Maariyaam haadha waaqayyoo miti jedhu kiristaana ta'e warra abdallootaa jechaan jiran, warra ijoollee maammee jechaan jiran, isaan silumayyuu gananiiru laa. Garuu kiristaana ofiin jechaa dubroo Maariyaam haadha waaqayyoo miti kan jedhu yoo jiraate inni hin fayyine laa. Hin fayyine inni. Haa ta'uyyuu malee maal jedhu fayyeeraa jedhu. Sijjammar fayyeeraan maqaa namaati joo. Fayyeeraan maqaa eenyuti? Maqaa namaati. Fayyeeraa kan jedhamu mucaan tokko jira naannoo keenya. Warri pheenxee fayyeeraa jedhu. Fayyeeraan maqaa namaati dhaani obbo. Fayyeera yoom kalees har'a oon fayyina jechuudhaati. Nyaadheera yoom sila ammoo beela hartachuudha. Uffadheera yoom kalees ara daara uffata barbaada jechuudha. Seerlu gaafa aaniitillee gaafa deemtu fayyeera nyaadheera dhugeera yoom kaleessa yookaan waggaadhaas ta'uu danda'a. Har'oo nyaachaa hin jirtu dhugaa hin jirtu jechuudha. Inni sirriin garuu jireenya keessa si jiraachisu nyaachaa hin jira, dhugaa hin jira, fayyaa hin jira yoo jette ati keessa jirta laa. Guyyaan fayyinaa yoomidha ijoollee waaqayyoo? Har'adha. Guyyaan fayyinaa yoomidha? Har'a laa. የመዳን ቀን መቼ ነው? ዛሬ ነው። ከዛሬ ይልቅ አሁን ነው። ጉያን ፈይና እርገተይቲ ከሌሰ ፈይተ ዮቴ ሀረ ፈያ እንጅርቶቹ ዳቲ አቲ ጋፈን ጀሩ ሲምትሽ ብሎተኩ ወረ ፈይራቻ እንጀራሺ ወረ ፈይራ ጆሌ ፈይራ ጆሌ ፈይራ ተንጀቻ ጅር ከናፉ ጆሌን ፈይራ ሀረን ፈይነቹ ዶሉ ማግለቲ ኑቲ ገሩ ማልጀን ፈይኔራ ፈያ ጅራ ኒ ፈይና Fayyineerra dhiiga Kiristoosiin cubbuu daddarbaarraa bu'aa cubbuurraa fayyineerra. Fayyaa jirra. Jiraachaa jirra jechuudhaan jireenya kiristaanummaa jiraachaa jirra jechuudha. Ni fayyina yoom mootummaa waaqayyoo gaafa gallu. Abrahaam faan fayyaniiru fakkeenyaaf. Daawit faan fayyaniiru. Warroonni boqotanii ganna jiran fayyaniiru. Aniif isin garuu ganaadha maal beeknaa joo? Amma dhumaatti kan dhaabbate inni ni fayyaa jedha bara. Ni fayyaa. Kanaafuu obboloonni Protestaantii keessumatti dubroo Maariyaam haadha waaqayyoo miti gaafa jedhanii dubbii fayyinaa ganaa jiru jechuudha. Maaliif fayyinni keenya Kiristoos Iyyesuusin ta'e galaa. Kiristoos waaqa miti dubroo Maariyaam haadha waaqayyoo miti jetta taanaan Kiristoos waaqa miti jechaarta daayirektili jechuudha. Dubroo Maariyaam waaqayyoon hin deenye jechaarta. Kiristoos immoo waaqa miti taanaan hin fayyine jechuudha. ክርስቶስ ዋቀጣ የተባረከ የዘላለም አባት ነው። ዋቀዮ ደላ ኢሳይያስ ሰገልጃ ጉባረት ዋቀዮ ጀባ ጀዳ ዳኢሚን ደለታ ኢልምኑፍ ከንደሜራ መቃኒሳስ አባ ነጋ ዋቀዮ ጀባ ደላ ዋቀዮ ጀባ ለኩን እን ደለት ሽራቲ ዳኢሚ ጥቆንሱን እንዱርቦ ማርያም ከት ጥቆ ራንጉደሱን እን ዋቀዮ ደላ ወረ ይሁዳ ታያለቱ ወረ ቢየፈጎት ዱፋን ማጅዳኒ የአይሁድ ንጉስ የተወለደ ወዴት ነው? አማ ሲኒ ገላ መጀች ኩን ጆ አማ ዳይመ ጥቆን ተኮ ጋፋ ደለቱ ሞት ጀረምቲ ጆ እንጀረምቲ ሞቲ ዳይመ ጥቆራ ማል ሞቲ ወን ጉዳት ገና ዳይመ ደው ዮም ሞቲ ጋሩ ጀሮን ኩ ማጀረም ቤቱ የአይሁድ ንጉስ አሉ ሞትቺ ይሁዲ ኤን ደላቴ ኤሰ ጅራ ዳይመ ዮቴ ዩኒ ሞቲ ደላ
bara baraan mootiidha laa inni. Osoon dhalatinis inni mootiidha. Gooftaadha, mootiidha, waaqadha. Kanaafidha beektu sirnaan dubbii waaqummaa hubachuun barbaachisaadha kan jennu. Wangeela Luqaas 1:48 gubbaarratti baanu jira beektu. Maariyaam har'aa kaasee dhaloonni hundumtiyyuu maal godhu qulqulleettii naan jedhu itti laa. Maaliif? Fayyisaa kan ta'e inni narraa dhalateera waan ta'eef. Fayyisaa foonii, fayyisaa lubbuu. Iyesuus jechuun fayyisaa jechuudha laa. Ergamaa qulqulluu Gabri'eel gaafa dhufeetti immoo maqaa isaas Iyesuus jettaa jedheen. Iyesuus jechuun fayyisaa jechuudha. Kiristoos jechuun waaqas namas kan ta'e jechuudha. Kanaafuu akkamittiin fayyine ree? Waloomina waaqummaaf namummaatiin fayyine jechuudha. Kun immoo qorichadha. Wangeela Luqaas 2:11 gaafa dubbistanii har'a magaalaa Daawititti fayyisaa kan ta'e inni isiniif dhalateera. Fayyisaa addunyaa kan ta'e nuun jedha. Kanaaf obboloota ko dubroo Maariyaam haadha Waaqayyoo miti kan jedhu yoo jiraate inni kara tokkos kara biraas warreen armaan olii ganaa jechuudha. Haa ta'uyyuu malee abboonni keenya akka nu barsiisanitti durboo Maariyaam haadha Waaqayyooti. Nuti immoo abbootan caallolaa. Fakkeenyaa fi qulqulluu Phexros inni Iskindiriyaa. Phexros xumura wareegamtootaa. The seal of the martyr. The seal of the martyr abbaan jedhamu. Yookaan wareegamummaan dhumaa kan irratti raawwate. Wareegamummaan barri wareegamtootaa kan raawwate bara 312ttidha. Bara kana boqote abbaan keenya qulqullichi Phexros. Maalluun jedhaa? Uumamni hunda caaltee kan kabajamte hubadhaa obboloota ko. Phexros abbaan keenya. Phexros duuka bu'aa gooftaa miti ishii. Isinii gala miti naannoo bara 305 kan dhalate. Kan paatraarikii biyya Gibxi ta'e dhiifama. Maalluun jedhaa? Uumamni hundumtuu dubroo Maariyaamiin hin caalu. Uumama hunda caalti dubroo Maariyaamiin. Haadha Waaqayyoo durba bara baraati. Maal jedhee? Haadha Waaqayyoo. የእግዚአብሔር እናት ናት። haadha Waaqayyoo durba bara baraati. Hubadhaa. Dubroo Maariyaam haadha Waaqayyoo durba bara baraati. Isheen haadha namaa miti. Abboonni mana kiristaanaa keenya akkasii nutti himu. Hangafa phaaphaasootaa kan ture qulqulluu Qeerloos akkas nun jedha. Kitaaba abboota amantaa fuula 277 hanga 300 kan barraa'ee jiru kitaaba isaa keessatti Amaanu'eel akka waaqa ta'e hubadhaa. Amaanu'eel akka waaqa ta'e qulqulleetti dubroo Maariyaam Waaqayyoon akka deesse kan namanne yoo jiraate kan abaarame ta'u nun jedha. የተወገዘ ይሁን አማኑኤል አምላክ እንደሆነ የማያምን ቅድስት ድንግል ማርያም የአማኑኤል እናት እንደሆነ የማያምን የተወገዘ የተለየ ይሁን አደከምበይ ከንፋም ያታኡኑን ጀድ ኤቢ አባከኛ ኑራብሉ አርግተኒ ኢኑማዩ ዱብሮ ማርያም ሃዳ ዋቀዮ ሚቲ ከንጀዱ መነ ክርስቲያን አራተ ነመፎይሰቹ ከናፍ ilmi Waaqayyoo inni durura dhalate sun dhaloota lammaffaa inni waaqa akka ta'e akka hubattanii fedhashee obboloota ko. Kaayyoon kun hundumtuu jechuudha. Asirratti sammuun keessan xiqqoo ishee shakkee jennaan abadan waan tokko isiniif hin galu. Yeroo baay'ee barumsi xiyyeeffannoon itti kennamu maaliif akka ta'e hubadhaa. Guyyaa lama barachaa jira miti barumsa kana. Qulfii guddaadha kun. Qulfii namoonni itti kufan laaddottiin kun. Dubroo Maariyaam haadha Waaqayyoo ta'uu ishee yoo hin amanne lapheen kee abadan Kiristoos Waaqayyoo akka ta'e amanuun sitti cima. Baay'ee namatti cimachuudha. Akkasumas qulqulluu abbaan keenya Abdiis abbaan jedhamu kitaaba abbootaa boqonnaa 41 kutaa 6 lakkoofsa 4 gubbaatti akkasuma jedha. Durboon Maariyaam fooniin yeroo deessu jecha deessee nun jedha. Hubadhaa. Dubroo Maariyaam Iyesuus Kiristoosin deesse yookaan jecha fooniin deesse. Jechas fooniin waan deesseef dhugumatti isheen haadha Waaqayyoo jedhamti. Haadha eenyu? Haadha Waaqayyoo. Isheen dhugumatti haadha Waaqayyoo jedhamti. Haadha namaa hin jedhamtu. Maaliif? Jecha fooniin waan deesseef. Kanaaf isheen haadha Waaqayyooti. Abboonni keenya akkasiin walii galu jechuudha. Isheen dhugumatti haadha Waaqayyoo ta'uu ishee, kabajamtuu ta'uu ishee haala kanaan nutti himu. Akkasumas qulqulluun Iskindroos abbaan jedhamu. Iskindroos Phaaphaasii biyya Gibxii
Akilaasitti aanee kan dhufe gubaa'ee Niiqiyaa irratti dursaa kan ture Ariyoosiin kan fo'e jechuudha. Ariyoosiin kan ijajaamse abbaan keenya Iskindroos maalluun jedha beektu? Durboo Maariyaam durba hubattuu fi qalbeeffattuudha. Eebbishee nurraa bulu. Maalidha? Hubattuuf qalbeeffattuudha. Qalbeeffattuudhas hubattuudhas. Argitanii? Qulqullummaan isheen Waaqayyoon ishee jaallateera. Waan qulqullummaa qabduuf Waaqayyoo ishee jaallate. Hubattuudha, qalbeeffattuudha. Kanarratti immoo isheen qulqullummaa waan qabduuf Waaqayyoo ishee jaallate. Haadha Waaqayyoo akka taatuufis ishee filate. የእግዚአብሔር እናት እንድትሆን ደግሞ እግዚአብሔር መረጣት። ማርያም ድጉመት ያለ ጎፍታቲ ድንግል ማርያም በእውነት የእግዚአብሔር እናት ናት። ዴሰኑ ፍላቴት ዋንታቴ ፍሽን ሀዳ ዋቀዮ ጀደምቲ ክርስቶስን ስለወለደችልን እሷ በእውነት ወላዲተ አምላክ ትባላለች። እሺን ድጉመት ሀዳ ዋቀዮ ጀደምቲ ጀቹዳኒ ዱበተች አባን ኩን አርግተኒ ከናፍሊ አባን ኬኛ አባ ኤሪያኮስ ማሉን ጀዳ Waaqayyo abbaan samiirra taa'ee gara kaabaatti, gara kibbaatti, gara bahaatti, gara lixaatti ilaale. እግዚአብሔር አብ በሰማይ ሆኖ ምድርን ተመለከታት። ወደ ምስራቅም አየ፣ ወደ ምዕራብም አየ፣ ወደ ደቡብም አየ፣ ወደ ሰሜንም አየ። ምድርን ሁሉ አሻተተው፣ እንዳንቺ አላገኘም። አከኬት ቁልቁሌቲ ከንታቴ ነርገን ከናፊስ አከቲ ቡልቶ ይሳታቱፍ ilma gara keetti ergee. Dubroo Maariyaam bultoo Waaqayyoo akka taatuuf ilma isaa gara isheetti erge. Hubadhaa. Kanaafidha beektu Dubroo Maariyaam የአብ ሙሽራ ትባላለች። ሙሽራ ናት ድንግል ማርያም ልዩ ሆና የተገኘች። ከናፍ ቁልቁሉን አባን keenya Iskindroos maa jedhere isheen dhugumatti haadha Waaqayyooti. Haadha Waaqayyoo akka taatuuf ishee filate. Maaliif ishee filate gaafa jennu qulqullummaadhaan eegamtee turte waan ta'eef, sanyii hafteedha waan ta'eef, yaaduma Waaqayyoo keessa turteetti waan ta'eef, waa'ee dubbii fayyinaa keenyaadha obboloota akka dubbachaa jiru. Waa'ee durboo Maariyaam gaafa dubbannu hubadhaa. Isheen namadha eeyyee. Isheen namadha. Nam tokko ta'u garuu maal isheen isa akkuma keenya namadha jedhu kun of tuulummaadha. Eeyyee isheen namadha. Guyyaa tokko tutuu paasterii tokko sumaa jedhe beektu. Dubroo Maariyaam isa akkuma keenya namadha jedheen. Dubroo Maariyaam akkeenyu namadha. አገኘ ነው ለምቲ ጀለ ቤተ ፓስተር ጀለ ቤቱ አንድ ፓስተር ነው እንደዚህ ያለው። ድንግል ማርያም እኮ እንደኛ ሰው ናት አለ። ከዛ አባን tokko maal jedhaniini አታው ዱጉመትሽ የነመዳን ሶም ነቲ ገሩአቲ ነማ jedhaniin እሷማ ልክና ሰው ናት። አንተ ግን ሰው ነህ? አንቺ ግን ሰው ነሽ? ከነዳ ጋፈዳ ሰው ራሱ እኮ መስፈርት አለው። ማሉን ጀለ ቤቱ ፋርፈታን ዳዊት ፋሩ ሰደተሜ ጃለኮ ሸንኩባረቲ ይብልሰብ namnis jedhala dubroo maariyaamiin haadha keenya jedha maal namni ጽዮን እናታችን ይላታል። ሰውስ ጽዮን እናታችን ይላታል። ትውልድ ሁሉ ነው በነገራችን ላይ እናታችን ጽዮን የሚለው ሰው ነው የሚለው ሲጀመር ከሰው ስዕብና ግን የወረደ እንደ እንስሳ የሆነ ግን ማለት አይችልም። ጀቹን ደንደው ፋርፈታን ዳዊት ሲኒፈን ደበላ ፋርዋ ሁርተሚ ሰገል ጉባራት namni kabajamaa ta'ee osoo jiru beelada ta'ee nuun jedha. Namummaa irraati gadi buutee gaafa beelada taatu dubroo Maariyaam haadha Waaqaa jechuun dandeessuuti. Ija qabaatteef naman jedhamtuuti. Gurra qabaatteef naman jedhamtu. Afaan qabaatteef naman jedhamtu. Beelada ta'uun jira laa namummaa keessatti. Argitanii? Kanaaf dubroo Maariyaamiin akka keenya namadhaa kan jettan yoo jiraattan eeyyee isheen immaa namadha. Isin garuu namaa kan jedhu gaaffii akkasii gaafachuun nurraa eegama. Argitanii? Faarfataan Daawit namni ጽዮኒን haadha keenya jedha waan ta'eef ጽዮን jechuun adda kan baate hambaa maxxagiyaa ማለት ነው። hambaa maxxagiyaa jechuun maal jechuudha? Kan koolutti gallu eeyyee ka dubroo Maariyaam caalaa kan koolutti gallu jiraayi haadha keenya kan nuuf taate kabajamtuuf toltu. Kanaafuu sirnaan hubachuu qabdu. Qulqulluu Atinaatiyos akkas nuun jedha. Athanasius of Alexandria on the virginity chapter 3 kutaa kana keessatti maal nuun jedha? ilma Waaqayyoo kan ta'e jechi hubadhaa የእግዚአብሔር ቃል
ወልድ እኛን ለማዳን ከእግዚአብሔር እናት ተወለደ። ኢልሚ ዋቀዮ ጀቺ ኑን ፈይሱፍ ጀች ሃዳ ዋቀዮ ከን ጀደምቱ ዱብሮ ማርያም ኢራ ደለቴ ሃዳ ዋቀዮ ጀደምተ ላሼ ብሎተ ሃዳ ዋቀዮ ከን ጀደምቱ ዱብሮ ማርያም ኢራ ደለቴ ኤኙኒ ኢልሚ ዋቀዮ ዱብሮ ማርያም ኢሽን ሃዳ ዋቀዮቲ ሃዳ ዋቀዮ ሚቲ ከን ጀዱ ዮ ጅራቴ inni maraataadha jechuudha. Maraatu beektu laata? እብድ ማለት ነው። ሲጀመር እብድ ከራሱ ጋር አይደለም የሚጣላው። ከራሱ ጋር የተጣላው እብድ ነው። ከዛ ከሰዎች ጋር ይጣላል። ፈኬ tokko ስኒፍ ከነሜ ሳሬ ለመናምቱ ምት ቅዱሴ ሼቲፍ አንድ ውሻ ላሳዳጊዋ በጣም ታማኝ ናት። ካበደች ግን መጀመሪያው የምትበላው አሳዳጊውን ነው። አርግተኒ ነምቶክ አመነማዳ ጋፈ መራቱ ገሩ ማቲ መጄቁ ጀልቀባ ማቲ ዳጋን ኡኔ ገላ namni mana kiristaanaa keessa jiraatu nagaa yoo qabaate dubroo maariyaamiin kabaja. Isa booda'oo ilma ishee immoo ni waaqessa. Namni maraate hoo ilma waaqayyootiin dubroo maariyaamiitiin ilma waaqayyootiin nuuf kadhataa jedha maraateera waan ta'eef. Maal jedhaa? Nuuf kadhataa ni nabiyyi keenyadhaa. Akkasumas gadi buusee dubbata. Nama maraatu loraa jira namni akkasii. Sammuun qabu dhabee yaadama. Dubroo maariyaamiin isheen isa kokeenya namadha. Osoo yeroo sana jiraadheeyyuu laatti sifaat. Akka isheen handahaa kan jedhan immoo jiru shamarroonni tokko daffaarochi. Daffaariin tokko shamarra jechuudha. Durummaan qabdu laan akkasii jamara jechuudha. Of toltu waan taateef. Dubroo maariyaam ekkoo durummaa ishee eeggattee deesse laa. Kabaja qabdi laa. Gaafa of tullu afuurri hamaan gaafa nu keessa bulu akkasina laa badhaa. Namni immoo akka soomina qabu akka dubroo maariyaam. Maal jetti dubroo maariyaam? Ani garbittii waaqayyo jette. Meemmesin keessaan garbittiidha kan jedhu jira. Ani giiftii attumiti. Hindi utanikaa. Garbittiidha. Osoon garbitti siin jedhe amman naannoon dubbistan sana jibbitola. Hin jaallattan iyyuu maqaa koo iyyuu waamtan. Dubroo maariyaam garuu maal jettee? Ani garbittii waaqayyoo jette laa. Ani garbittii waaqayyo. Hubadhaa. Kanaafuu namni waaqayyo wajjin wal lole, namni haadha waaqayyo wajjin lole maraatudha. Akka barbaade dubbachaa oola, waa'ee waan nyaatu, waa'ee dhugu bakka waan addunyaa kanaa odeessaa oola. Waan addunyaa kanaa beektu miti. Waa'ee ejjaa odeessaa oola. Waa'ee sagaagalaa odeessaa oola. Waa'ee dubbii waaqayyo isaaf hin galu oola. Maaliifi jireenya hafuuraa sammuusaa keessa hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kanaaf obbolee ta'u dubroo maariyaam haadha waaqayyooti gaafa jennu waaqayyoon gaditti homtotaan olittidha. የአብ ክብራ ለማርያም ኩሎሙ ቅዱሳን የድንግል ማርያም ክብሯ ከቅዱሳን ሁሉ ይበልጣል። ወትፈደፍድ እም ሱራፌል ወኪሩቤል ኪሩቤሊፊ ሱራፌሊን ጫላ ወትፈደፍድ እም ሊቃነ ጳጳሳት ሊቃነ ጳጳሳቲ ወረር ጉዶታን ከነከ ለእስክንድሮስ ከነከ አትናቴዎስ ከነከ ጎርጎሪዮስ አቦተ ቤከሞ ፓትርያርኮተ ባየ ጭሞታን ኢሳኒን ጫልቲ ማሊፍ ዮናን ጀተኒ ኢሼኒ ቡልቶ ዋቀዮ ታቴት ዋንቴፍ ለእግዚአብሔር ከስላሴ አንዱ አካል ማደሪያ ሆናለችና ከሶስቱ አካል አንዱ ማደሪያ ስለሆነች እሷ ከማንም በላይ ናት። ከፈጣሪ ግን በታች ናት። ዋቀዮ እንግዲህ ሞምቶታን ሞ ኦሊትዳ ቁልቁሎንለ ኤርገሞተን ጫልቲ አርግተኒ ኤርገሞተ ጫልቲ ጋፋ ጀኑ ምን ነመትን ጭቡጆ ፉለ ዋቀዮ ከናበተን ሱራፌል ፋ ጫልቲ namni gaa ergamaa Gabri'eeli ijaan argine tokko ergamaa Miikaa'el ijaan argine tokko dubroo maariyaamiin caala gaafa jedhu maraatuun kana caala jiraas jammar namni seexana argillee hin jiruum joo seexana arguuf illee qulqullummaa isin barbaachisa obboloota. Kanaaf qulqulluu Atinaatiyoos isheen dhugumatti haadha waaqayyo jedhamti jedha. Ammas qulqulluu Atinaatiyoos akkas nuun jedha gooftaa erga deessee booda durbummaan ishee jijjiiramne. Hubadhaa gooftaa erga deesse ilma waaqayyoo sana erga deesse booda durbummaan ishee hin jijjiiramne. Miraakil ነው በነገራችን ላይ ክርስቲያኑማ አዳ kan godhu ክርስቲያኑማን amantaa mul'ate dhala amantaa dhokataa miti amantaa oduun ijaarame miti
amantaa sobaan ijaarame miti laa kiristaanummaan. Kiristaanummaan amantaa mul'ate dha. Revelation of God. Waaqayyoon nutti mul'ate laa. Ganaa mul'ata miti waaqayyo keenya mul'ateera bakka. Hubadhaa mul'atee nutti agarsiise laa waaqayyo. Kanaafiyyuu gooftaa erga deessee booda durumaan immoo deesseera durumaadha. Durumaan ishee osoo hin badin. Meemmee gaafa tokko sin gaafadha. Mastaatii keessatti gaafa ilaaltan. Mastaatii keessatti gaafa of ilaaltanii cabsanii keessa galtu moo akkami? Akkamittiin keessa galtanii? Akkamittiin keessa galtan? Kanallee hin beektu warri musliimaa baraachin laay. Baraachin laay mistir no. Mana kana cufaame. Mana kana hunda cufaa. Qilleensa akkamittiin mana kana galaa? Hunda isaa cufaa. Barriyaan koo akkoo naa banaa hidhee galaa? Akkamittiin gala? Cufaa sirriitti maragaa. Inni gala qilleensi eessaan gala? Sammuu kana hin beeknu baraachin laay. Osoo akkamta falaasaaf ta'e kana gama akka gilmbitu. Waaqayyo afuura laa. Dhaloonni waaqayyo ilmaa dubroo Maariyaam dhalate afuura laa. Afuura waan ta'eef durummaan ishee osoo hin badin Isqeel boqonnaa 44 lakkoofsa 4 gubbaa manni qulqullummaa gara bahaatti jiru tokkotti na fide. Manni qulqullummaa kun bara baraan cufamee jiraata. Waaqayyo gooftaan macaa keessa seeneera waan ta'eef namni biraan keessa hin seenu jedhee raajiin dubbatameef. Manni qulqullummaa kun gadameessa qulqulleetti dubroo Maariyaam. Barrichi immoo dubrummaa isheedha. Barri dubrummaa isheedha. Kabaja qabdu dubroo Maariyaam. Waaqayyo mootiin samii fi lafaa gadameessa ishee keessa seenee beera waan ta'eef eenyuyyuu taanaan keessa hin seenu. Banagaraachin laayii amantaa kiristaanaa adda kan godhu miraakil ነው. Sinitti miirakaleessa. Quraana keessatti miraakilii tokko yookaan raajii tokko argattan abadan naafidaa. Hin jiru raajiin tokko. Quraanni samiirraa gadi bu'ee jedhama laa. Eeyyuutu arge gaafa inni gadi bu'e. Banagaraachin laayii sirna arkiyooloojiidhaan sirna seenaadhaan soba kun nam tokko qofaasaa evidensi ta'uu danda'u. Kiristoos Yesuus dhugaa akka ta'e maaliin beekna beektu? Tokkoffaa dhufee dubbatenni. Lammaffaa duuka bootatu barreesse barsiise. Sadaffaa boolli isaa duwwaadha. Deemaa Yerusaalemiin ilaalaa. Boolli inni itti awwaalame duwwaadha laa. Kiristoos Yesuus du'a mu'ee du'aa ka'eera. Muhammadin ilaalaa. Deemaati ee jira? Nyaattee fixxee itti rimmi laa. Hin jiru lafee isaa jira. Raajiin hojjete atu jiru jireenya isaa keessatti osoo jiru raajiin hojjete hin jiru laa. Arkiyooloojikalii zeeroo no. Kan isin ajaa'ibu garuu Kiristoos Yesuus bakka inni itti bishaan gara walitti jire. Qaanaa ishee Galiilaa deemtee ilaaluu dandeessa mala. Gaaniin isaa jira laa. Gaaniin isaa amma yoonaa siidaa ta'ee jira laa. Sitti murteessa laa. Bakka inni itti dhalate Beeteliheem kunoo du'atamaa jira laa. Arkiyooloojikalii sitti agarsiisaa jira laa. Barreeffama qofaan miti. Barreeffama qofaan miti. Dabalataan bakka inni itti deemee barsiisaa ture laa. Iyyaarikoo, Filiphisiyoos, walumaa galatti magaalaa Filisxeem keessa biyyoota jiran. Inni haala ajaa'ibaatiin maal gochaa jira? Nutti himaa jira laa. Argitanii? Kan isin ajaa'ibu bakka inni itti fannifame Gologootaan sitti hima ilaa. Gologootaa bakka inni itti fannifame. Quraanarraa garuu maal jedhaa? Fakkaatee mul'ate malee hin fannifamne. Dhugaa haaluu hin dandeessu. Banagaraachin laay. Dhugaan mataa isaatiin Kiristoos Yesuus dhalaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6. Karaanis, tireenyis, dhugaanis ana siin jedhalaa. Dhugaa dhoksuu hin dandeessu. Warri Yihuudootaa ajjeesanii dhoksan laa dhugaa kana. Inni garuu guyyaa sadaffaatti ol ka'e laa. Deemii boollicha haqiitti ilaali. Boolla duwwaa argita. Boolla Kiristoos itti awwaalame ilaali. Isa booda immoo kan Muhammad ilaali. Boolla Musee, boolla warroota biroo ilaali. Warri kaan awwaalamanii jiru. Isaan keessaa Kiristoos du'a mu'ee ka'eera. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Inni dhugumatti Waaqayyo dhalaa. Watansaa እግዚአብሔር ከመዘነቃምነ ወይም kakuma keessatti Waaqayyo irriba irraati akka nama ka'uutti ni ka'a jedhamee kan dubbatameef sun Wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 5 kaasanii gaa dubbistan inni akkuma dubbate ka'eera jedhamee barreeffamee jira laa. Meemmee raajii kitaaba qulqulluu keessatti barraa'e alatti
Kiristoosin irratti du'a kan keenyudha. Humna afaan gosaatiin kan keenyudha. Muhammad ka'eera. Inni maa rimmaa nyaatamee jira. Hin jiru boolli nutti murteessaa jira. Kanaafuu qulqulluu Atinaatiyos dubroo Maariyaam ilma Waaqayyoo deesse fooniin nuun jedhila. Gaafa deessu garuu gaafa deessu hubadhaa gadameessi ishee akkasumas durbummaan ishee maal hin taane hin banne laa. Gaafa du'aa ka'us boolla kana narraa kaasaa dhagaa narraa kaasaa hin jenne laa. Inni waaqa dhaqa. Waaqa gargaarsa barbaadu miti. Waaqummaan isaas kanaan beekama. Kun immoo sammuu keessaniin oole laa. Qulqullucha abbaan keenya Saawiroos Ze'ismunaa abbaan jedhamu Phaaphaasii biyya Gibxii maal jedha beektu. Warroonni hin amanne warroonni waaqa tolfamaa waaqessan tokkummaa fi sadummaa Waaqayyo akkasumas nama ta'u Waaqayyo isaaniif hin galu. Isaaniif hin galu. Durbummaan durboo Maariyaamiis akkamittiin bara baraan akka jiraatu isaaniif hin galu. Isaan ganaa daa'ima aannanootuudhaan nun jedhu. Daa'ima aannanootu beektu. Yoo daabboo laattaniif hin nyaattu. Akaayii dandeessee hin nyaattu. Amma barumsi kun isiniif lafeedha joo isiniif hin galu. Arti chulum isin daa'ima ganaa xuuxxoos hin barbaachisa laa. Daa'ima xixiqqoodhaaf immoo maaltu kennama? Aanantu kennama. Amma nuti galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kiristoos du'aa ka'eera gaafa jennu lapheen keenya ni gammadde laa. Amanneen ragaa. Kan keessanoo du'uu hin danda'u, ajjeesuu hin danda'u, fayyisuus hin danda'u waaqichi. Kan keenya ni fayyisa. Du'aa kaasa ni du'a immoo du'as mo'ee kaa'ela. Waaqayyo hunda danda'u jechuun kana gala. Galanni ulfinna isaaf haa ta'u. Qulqulluu Efreem akkasuma jala qulqulluu Efreem gooftaan keenya gara addunyaa kanaa nama ta'ee yeroo dhufu duumessa ariifattuu kan taate qulqulleettii dubroo Maariyaam ni dhufeedha. Duumessa ariifattuu afxaane teradi'et Maariyaam በጊዜ ምንዳቤ ዋጽባ dubroo Maariyaami akka maaliiti? Akka duumessa ariifattuuti nuun jedhama. Duumessa ariifattuu beektu laata? afxaane teradi'et Maariyaam በጊዜ ምንዳቤ ዋጽባ ለአይን እምቀራምባ kanaaf argitaniittu argaartuu kana walitti fageenyi kana akkamidha? Walirraa fagoodha. Dubroo Maariyaam ariifannaan ishee qindibaa fi hanga ija kanaati nuun jedha. Abbaa Giyoorgis Zaggaasichaa siin ajaa'ibu. Dubroo Maariyaamin gaafa qarattanis ta'e ariifannaan ishee fageenyi isheen daftee sin bukkee geessu fageenya nyaaraa fi ija gidduuti jedha. Walirraa fakkaataa nyaaraa fi ija gidduun ijoo በጣም ፈጣን ናት ማለት ነው። በጣም ሁንዳሚ አፍንጫና አፍ ነው የምንለው አይደለኛ? አፋኒፍ ማል ፉኛን ኩን ፈጎደላ kan dubroo Maariyaam garuu qindibinna ayin argitanii. Kanaafuu dubroo Maariyaam ariifattuudha. Kanaaf ilmi Waaqayyoo ariifattuu kan taate duumessa kanarra taa'ee gara addunyaa dhufe laa. Isin ajaa'iba. Gara Gibxi immoo deeme laa. Duumessa kan jedhame foon dubroo Maariyaam. Isheen ariifattuudha laa. Kadhannaa keessaniif isiniif dhageessi. Maariyaam dhugumatti haadha Waaqayyoo waan jedhamteef gammade laa. Yaa Maariyaam haadha Waaqayyoo waan jedhamteef gammadii. Isheen maal nutu gammada malee joo. Isheen maal gammaddi? Nutu gammaduu qaba malee. Nu yaa gammannu kaa. Isheen haadha Waaqayyoo taatee deessee nuuf laatte laa. Hubadhaa mana hin qabdu, alan bultuu, uffata hin qabdu, fira hin qabdu laa. Nuuf jetteete laa. Guddistee nuuf laatte laa. Kana hunda በነፍስሽ ሴፍ ያልፈኒ ሞርማ ኬረቲ ማልቱ ደርባ ሴፍ ኑፍ ጀቻ ግድራ አርግቴ haadha Waaqayyooti. Ishee kabajuu qabdu obboloota ko Protestantii Kiristoos Iyyesuusin jaalatu taatan billaa Heroos jalaa kan baasa ishee dabar billaa Heroos jalaati. Heroos gaafa inni gorra'uuf ka'u fudhattee gara Gibxi deemte laa. Biyya Gibxi keessa deemte waaqa samii fi lafa uume kana waaqa addunyaa kana maal ta'e ni beelee Gibxi deeme. Isheenis ni beelofte laa. Inni waaqa waan ta'eef garuu addunyaan kun badii akka isheen taate mirkaneessuudhaaf warroota Waaqayyo faana deeman
akka isheen jaallanne mirkaneessuudhaaf ni kadhatte ni beela'eera. Adaraa jireenya keessan keessatti rakkoon gaafa isin rakka dubroo maariyaam yaadadhaa. Waaqayyo wanta hundaa danda'u baattee beelofte. Waaqayyo wanta hundaa danda'u baattee ari'atamte laa. Gaafa ari'atamtan isheen iyyuu ari'atamteetti yooti. Inumaayyuu immoo bu'aa turte laa. Hubadhaa. Kootibaarii yaadattu laata. Soorettidhaa. Tajaajiltuudha isheen immoo aan nyaannu dhabnee jettee gaafatte. Isa boodaa gadi baatee ati bareeduudha miti. Gaafa laalamtuu ati xiqqooma ishee minsiin qabu jettee ilaa gadi baate. Daa'ima sana harkaa fuutee lafatti gatte laa. Dubroo maariyaamiin maal lakkuu buustee nuun jedhama. Aleqqise jilaal. Yeroo kana Kiristoos Yesuus raajii isaatiin kootibaariin mareet afaan kaftaa waaxechuu. Namni dubroo maariyaam irratti dubbatu, namni Kiristoos irratti dubbatu addunyaan kun afaan bantee fudhatteedha. Warroonni mana sana kee jiran qamalee ta'anii achi keessaa baanii caakkaatti galan isin ajaa'ibala. የድንግል ማርያምን ለቅሶ የድንግል ማርያምን እንባ ልጇ ወዳጇ ተመለከተ። እኒ ዋይ ክፉ ሳምተላ ዋይ ሐረሳ ያደላ ነሞነት ጅረን ቀመሌ ታኒ ባህን ኢስነ ጃይባ ካን ኢስነ ጃይቡ ወጋ ሰዲፍ መነሰነ ከሰታኒ ለሶ ኢሳኒ ኛት ቆሸ ከረተላ ገሩ ዋቀዮ ጎፍታን ማል ጎሌ አቺ ከዛ ሳምባሰ ከሰታይ ዋገዳ ከንደንዳላ ይችላል እሱ አተው ይመሌ ወንት ሁንዱምቱ ከንሳቴ ወሶ ጅሩ አካስ ጋፈተው ዱቢ ፈይና ኬኛ ከሰት ድብሮ ማርያም ማለከሽን ታተበቹን ባይበር ባይሳ ረብሎታ ከናፍ ያ ማርያም ኡጉመት ያ ዳዋቂ ዋንታተ ገመዲ ኡመ ሁንዳ ከንሶሩ እኒ አርመኬ ሆዴራ ጉበዳ ሰሚ ፊ ለፈ ከነ ከንሶሩ እኒ harmayenyu hodhe የድንግል ማርያምን ጡትን ጠባ ጋፈ ከዘኑ ዋኑማ ተቆሽ ተፈካተ ፈዳይ ሰዓትን በራሱ ፈቃድ ነው። በነራችን ላይ ረሃብተኛ አይደለም ክርስቶስ ቤለአሚት ኢላ ቤለአሚት ገሩ ጎንከነ መተውዳፍ ኑቲ ሙፍ ድርቀማ ሆዱ ቀበቱር አባኒ ቁልቁሉን አባን ኬኛ ያዕቆብ ንስር ጉማሉ እንጀራ ዱብሮ ማርያም ሰሚ ጫልቴ ነው እንጀራ ዱብሮ ማርያም ማልጫልቴ ሰሚ ጫልቴ ዱብሮ ማርያም ሚዳን ሰሚ ጀቹ እንደው እንጀዴ ዳግሚት ሰማይ ላታለው አለ ሰሚ ለመፋ እንጀዳ እንጀድ ሰሚን ሸን ጉባይ ዋቀዮን ኢሰባቴ አረማኖስስ ነ ሰሚን አርመቀብዲጆ አረሚን ሸ ጉባ ዱደትም ባኔ ሰሚን ዱደን ቀብዱ ዱብሮ ማርያም አረማ ኦሲስተ ከናፉ ሰሚ ጫልት ዱብሮ ማርያም ዱደት ባት ከናፍ ሰሚ ጫልት ድንግል ማርያም ዳግሚት ሰማይ ሰሚ ለመፋዳ ጀቹዳኒ ዱበቴ ጅሩ ኩኒ አዱኛ መራፍ ከን ዱበተመ ጆሌ ዋቀዩ ቁልቁሉ አብሉዲስ ማሉን ጅራ ኪታባ አመንታ ቦታ በቆና ፍሩ ተመለኮሳ ፍሩ ጉባራ ተከሱን ጀላ ቃመ ሰዲ ኬሳ ቃምኒ ቶኮ ሰሚራቲ ገድቤ ዱብሮ ማርያም ራ ጠለቴ ነው ጀ ዱብሮ ማርያም ወዳ ሰሚራ ገድቤ እኒ ዋቀደላ እኒ ዋቀቴ ዱብሮ ራላቴ ሱን ሃዳ ዋቀው ጀደማ ወሎምናንስ ነመታይ እኒ ዋቀዮ ደሮን ጀ isheenis isa waan deesseef haadha waaqayyo jedhamti. Isheen ma jedhamti? Haadha waaqayyo jedhamti. Dubroo Maariyaam haadha waaqayyo. Qulqulluu Gorgoriyoos amantaa abbootaa boqonnaa 60 malakkoota gubbaatti maaluu jedha beektu? Inni yoomiyyuu isumadha. Inni yoomiyyuu isa dhala. Ani kaleessas har'as boris barabaraan isa jedhala. ኢየሱስ ክርስቶስ ትላንትም ዛሬም ነገም ለዘላለም እሱ ነው። አይቀየርም። እንጅጅረሙላ inni yoomiyyuu isumadha. Waaqummaan gara namummaatti hin jijjiiramne, namummaanis gara waaqummaatti hin jijjiiramne. Dubroo Maariyaam qaamuma tokko kan ta'e waaqa nama ta'e deesse. Waaqas namas kan ta'e siggiu qaal isa deesse. Inni tokkicha ilma waaqayyooti. Inni tokkicha ilma waaqayyooti. Isa fooniin deesse. Beektonni fagoo dhufanii eesumaaf jilgeenfatanii nama mitila. Nama jette jennaani waaqa tolfamaa waaqessaa jirta. Garuu inni waaqas namas waan ta'eef isaaf jilgeenfannaan ni ta'a. Inni immoo ofii isaatii immoo kan jilgeenfate miti. Inni qaama tokkodha. Inni waaqayyoodha. Isaaf ni jilgeenfatama. Kanaafuu waaqa bara baraa kan ta'e gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos dubroo Maariyaam irraa dhalate.
Egaa kana hubachuudhaani namicha Foonxinoos jedhamu tokko isinitti himachuudha. Foonxinoosiin beektu laata? Yoo hin beekne Foonxinoos namni jedhamu tokko dubroo Maariyaamii Kiristoos Yesuus ka'umsi isaa jalqabni isaa dubroo Maariyaam irraati jedha. Inni jalqaba hin turre jedha laa. Haa ta'u iyyuu malee kitaabni qulqulluun akkas hin jedhu. Jalqaba jecha ture. Jechi Waaqayyo bira ture. Jechichis Waaqayyo ture nuun jedha. Har'as taanaan Foonxinoos obboloota warra Musliimaati. Dubroo Maariyaam kan deesse nama qofadha, raajii qofadha kan jedhan. Foonxinoos mana kiristaanaa keenya keessatti kan abaaramedha, kan balaaleffatame. Barumsa kanas kan barisan har'as kan balaaleffatamanidha. Kiristoos Yesuus kaleessas har'as bara baraanis. Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 gaafa dubbistan ani Abrahaam osoo hin turin ነበርኩኝ hubadhaa. Abrahaam osoo hin turin an tureera jechuun maachuudha. Ani bara baraan an ture jechuudha. Erga akkas ta'e dubroo Maariyaam immoo kakuu haaraa keessatti dhufte. Kanaafuu inni Abrahaam akkamittiin dubroo Maariyaam irraati eegalaree hunga akkasii adda baasteetti. Kanaaf Kiristoos ilma Waaqayyooti. Innumti immoo dhufee dubroo Maariyaam fooniin dhalate. Innumti ilma Waaqayyooti. Innumti ilma dubroo Maariyaam. Innumti ilma Daawit. Innumti immoo maaf dhufe? Foon keenya fudhatee nu fayyisuudhaaf. Foon isaa nyaannee dhiiga isaa dhugnee akka maal taanuuf akka jiraannuuf obboloota ko. Nu fayyisu waan biraaf miti. Warri ani fayyuun barbaadu jedhu immoo dhimma isaati. Mirga qaban raachilla arrabsuu danda'a. Arrabsuu dhiisuu fannisaniiru warri Yihuudotaa. Gartuu Yihuudotaa kan ta'an har'as namoonni fannisaa jiran jiru laa. Ilma Waaqayyoo fannisaa kan jiran arrabsoodhaan, tuffiidhaan, jibbiinsaan fannisaa kan jiran ni dhufa Kiristoos. Qulqulloota ergamootaa wajjin ni dhufa laa. Warri waraana hundumtu, warri dheeboodhaan waraana hundumtu ni argatu. Yeewwagguut hullu yaa'uutaal. Inni argu gaaficha. Har'a obboloonni Musliimaa waraanaa jirtu. Of eeggadhaa. Inni ilma namaadhaa jechaartu. Salphisaa jirtu. Hin salphattu laa guyyaa tokko. Guyyaa sana አቤት በዛን ጊዜ ክርስቶስ ሲመጣ ትንሹም ትልቁም ትንሹም ትልቁም ትንሹም ትልቁም መድረሻውን ሲያጣ የሮሰን xiqqaanis guddaanis lafa lixu dhabaa gaaficha. ምድር ቀውጥ ስትሆን ጩኸት ሲበረታ እዛኔ የማይጠቅም ለቅሶን ታለቅሳለህ። ክርስቲያኖች በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ እመኑ ከልባችሁ። warroonni inaman immoo guyyaa sanatti boo'ichan taane boo. Wangeela Luqaas boqonnaa 16 in yarattu laata. Boqonnaa 16 gubbaarratti namichi sooressuun asii ol ilaalee yaa Abrahaam maaloo jedhe laa. Maaloo yaa Abrahaam guyyaa sana maaloo yaa Abrahaam jechuun hin danda'amu laa. Hin danda'amu guyyaa sana የማይጠቅም ለቅሶ ነው በቃ። ዛሬ ከቻላችሁ ጸልዩ። እባክህ መንገድ አሳየኝ። አብሶ ሙስሊሞች መንገድ እየፈለጋችሁ አይደለ? እባክህ አላህ መንገድ አሳየኝ በሉት። ያሳያችኋል፣ ግን አይሰማችሁም እንጂ አይሰማችሁም። ችግሩ ወደሚሰማ አምላክ ኑ። እውነተኛ ወደ ሆነ ክርስቶስ ኢየሱስ ኑ። ከናፉ inni waaqayyo dhugaa karaadhas jireenyas du'aa ka'umsadhas barabaraan kan jiru dabarsees kan jiraatu inni uumaa samiif lafaati. Waan foon uffatee fi nama salphaa tokko sitti hin fakkaatin. Inni faayidaa keetii jedhee foon uffate laa. Dirqamaan foon uffate miti. Kanaaf waan nama ta'eef hin tuffatin. Du'aa ka'eera laa. Warri Yihuudotaa inni nama ta'e osoo jiru abbaa wajjin waan wal qixxeessuuf jedhaa turan laa. Ati sarara gartuu Yihuudotaa taate Kiristoosin hin waraanin. Inni ilma Waaqayyooti. Inni Waaqayyodha. Dhufee sitti murteessa laa. Kitaaba keerrattis barraa'eera haala addaatiin. Haala adda ta'een barraa'eera laa. Inni dhugaa akka ta'e, inni barabaraan akka jiraatu barraa'eera. Kitaaba keellee dubbifadhu. Kitaaba isin dubbisuu qabnaa nuti. Kan keenya qofan dubbisinaa. Qaalluun kan isheen beektu kan namaa dalagdee Oromoon.
indalaginaa kan kiristaanaan keessa indalagadhaa. Gaafa sana isinii galaban raachin lai. Kitaaba quraana keessaatii waa'ee Maariyamaa sekshinii sana dubbisaame kabajamtoo akka isheen taate. Soba yoo ta'e iyyuu xinnooma yeesha qabadhaate gara wangeelaa kottaa. Dhugaan isiniif gala gaafa sana. Addunyaan kun hin darba obboleessa ko. Sitti fakkaata. Sitti fakkaata laa. Waggaa 60 jiraattoo jiraatte. Erga duutee booda garuu mircaa ta'uu hin qabdu garasi ol hin deemtu. Bara baraan gubachaa jirtu. Akka ati yaaddutti gannata keessatti shamarri si eegdu sin jirtu laa abjuudha. Hin jirtu shamarri hin jirtu jammarra. Lubbuun shamarran qabdu dhiiras hin qabdu. Lubbuun shamarri dhiira kan jedhamu lubbuun gannata keessa kan galu immoo lubbuudha. Abjuu qishatii keessaa ba'a. Dhugaa kan ta'e Kiristoosin hordofa. Inni dhugumatti ilma Waaqayyooti. Isa malee fayyina hin jiru. Seexanni immoo isin taphachaa jirti. Hafuura seexana jalaa ba'a. Waaqayyo isin haa baasu.